Osoo ibsaan bilbila cufatee, ibsaan bilbila cufatee hin jarjarin ka deebisuudha maalii walitti akka sosochooftan. Deebisuu deema, si deebisuun deemu sin ifadhe. Way tuutee bargizee 100 ibsaa ibsaa ibsa maali? Amma ibsaan egaa gaa yeroo keeti ka ibsaan utuu bilbila cufatee namni biraa immoo ibsaan fuudheeraa jedhee dhufee sitti hime maal goota? Maaliin godha, akkam maal godhu feeti? Ifin ajjeesu. Bar dhiirti teenya akkas godhan, ifin ajjeesu, fooqirraaniif darbe bakka amnaaman. Hiyootii Ofin qaxxila. darbe ofin ajjeeftu. Kana nyaatta ofan ajjeestu jaasa. Wallaahi. Ofin ajjeesa. Bakka wanti isinirra dhufu waanuma kana bakka miti. Mana horii qaxxilaal gisa jaanii dhageenye. Jechuun inni fakkeenyaaf bilbila cufateera, inni kana sana siin hin jenne, namatiin fuudhe siin jedhe, maal goota qoy? Wayii, namni tokko yoo ofii ta'e ni amanama. Yoo hin taane wanta akkanaa kunaani wanta akkanaa kun no bar. Namni garuu maakkiin ibsaa hundi keessaa baasuu hin dandeessu. Umurii isii kilooroksii dhuddee akka fatiyaa karumarraa of dabsiti maleedha. Dubartiin kashlabbeen waanuma kashlabbee taateef haasoyti. Egaa namni waanuma ifii godhu. Tarabbiittiin harkaa bee bar interview taatu malee jee na hudhee abuu dirqii, abuu dirqii kana sirreessaa jeen lafa na qabee jechuun dirqiitti interview si godhu malee akkamitti interview si hin goone sin gaafadha. Naa deebisii naan jaa, namni dirqiidhaan interview nama godha. Biyya kam dhageessan interview dirqiidhaan kan si qabanii interview ta'e siin jaan? መረገጥ ካለበት ይረገጣል። አንዳንድ ሰው ilma dhaggeeffadha, waan takka jirlaan namni tokko dhiirummaa isaa yoo wallaale qunxuuxxeetii dubartii deebista jechuu si galee. An akkasii amalli dhufee amala kiyyatti nama tuquu hin beektan. Nama mana kiyya dhufee garuu muudii narratti qabatu natti hin tolu'an. Tokkummaan jedhaniin sun fatiyaa kaleessa maa irra walallee hin beektaa? Nyaataan ture bara anuu anaanuu maakiin Geemii taphattu gargaarsa. jira, dhaggeeffadhu, kottu ba'i. Ijoolleen natti duulanii bara Jaartii maakiidha. Shimallis Abdiisaa, kottu ba'i. Jaartii Shimallis deemasii ba'i. Dhigir biinna. Dhageessittiin hima. Kaleessa gawwaan kun geemii taphatu beekaa si jammar gaazexeessaa koddaa lafallafuu malee dirqiidhaan nama qabee interview nama godhuu malee, kana abuu dirqii guddatee bariifiifu. Kana miila keenya jala guddatee dhiitaa jechuudha. Amma dhagee, kaleessa live seennee geemii taphatu jira. Ani win 40 wayiin qaba. Win 40 wayii kana unkaan isaa miti, professional gamer waliin gaafa taphannu nuti win 42 kana leencaan balleessita jennee yoo walitti seennee taphanne osoo 20,000 kannaniif yoo 30,000 harkatiin irraa deebi'an si galee 41. Okay, amma win 41 kana 30,000n taphannaa inni gizee duraa 15,000 harkate, sanuu meeqa irratti? Triple irratti xayyaara 5,000 harkate. An nama namni gizee gift harkatullee, wallahi, namni yoo gizee 30 gift leenca 30 narra buuse keera አይደለም anaaf jechuun dantaan qabu. Waan akkasii amala akkasii hin qabu. Waan amala akkatti narra darbanii narra buusanii waan jaan namni harkachuun namaa na gammachiisa. Ndaa'um das na jaa sababa kiyyaa namni puushisa godhuun si galee. Amma triple irratti xayyaara 5,000 harkate, si galee, 15,000 ta'eef. San booda balleessin jeen, 30,000 harkanne, ayyee jee balleessa. Gizee lammaffaatillee balleessana kakatee, wallaahi hin balleessu, maal fiddaa ምናምን jechuu eegale, si galee. ንቀቱ ማለት ነው። Mana kiyya keessa taa'ee afaan bana jechuu kana galabeessaa waliin anuu taphachuun kiyya sirrii miti, si galee. Ijoollee ganda keessa guguddattee waliin taphachuun nurra hin jiraatu ture, si galee. Namni Oromoodha jettee gisee waliin taphanna wal guddisna jettee mataa kee gubbaa ba'ee mana jaarradhu malee hin jiru seete, mana jaarradhu malee gisee jiru suuraa amma dura inni of hidhee irdaataa gaafate takka jira jaan feesbuuka sana irratti. Ta'inni haada morma finnaqee fideetiin maxxansee beechuu yata abbaatu assalaamu alaikum irraa kaaseetiin haadhatiyya hanga qabriin eessa jirtutti isa agarsiisee gad darbeen siin ja'a. Bar ani kana dubbadheen nan natti duulanii bar ijoolleen achitti natti Bar duulanii. Sanuu bar na waraabbatee feesbuuka na geessee bar dirqiidhaan kan wallala qabnu dirqiin interview, namni dirqiin interview si godhee si waraabee si geeffata kun bar sheemidha bar. Takkaan dhaqni dirqiidhaan interview na godhee feesbuuka isa ifaa ifii guddate guddifata jechuu sagalee tiyyaan walitti qaqqabatee achi dhaqee ee adroo maay balaa. Wallaahi tokkummaa xuyixattanii takkittiin keessan dubbadhaa. Takkummaa keessan an dubbachuun isaa jechuu yoon an dubbadheef gammaduu qabaawu an namarraa hun dubbadhu kana caccabaa luqqaa jechuu. Anchi gisee meeqa bar interview nan godhin numan jaan gis dirqumaan bakka geemii walii taphattu eegallaan dirqumaan interview si godha bakka dirqumaan jechuu. Gawwaa kana. Haa guddatu jennee nuti interview taanaaf amma duras maallaqa Harargee nyaata nyaatan jaan jaanii namni hundinuu anaaf aslii interview nu godhuudhaaf ibsaan abbaa jaalalaa kun gisee meeqa mana isa na yaamee hin dhaqu jee namni achiin nu yaamee hin dhaqu kan kootaa nu deebisaa jaanii ijoollee teenyaan isin jalaan dubbadhu jee deemaa isin tuffadhe jee ijoollee teenya hunda ari'ee harkitee mi gaafsan kaniin interview ta'uu didee inni mee miidiyaan isaatileen haa guddatuuf jennee anaaf asliin kabajaan interview gooneef jechuun nuti bari haa guddatu jenneeti bar inni garuu sanillee irraanfatee ka isa kabajnee nuti bikka meeqaa hunoo ni jirtan lollee addunyaa banamee interview godhuu didne nuti tokkummaadhaaf interview goone gaayis. Gaafa Kiyaar Bashiir itti dubbatu mucaan kun haa guddatu dhiisi ittiin dubbatiin Kiyaar Bashiir waa inni siin jeef deebisi jee Kiyaar Bashiir irraan dhorkine ka inni har'a gabbee afaan natti banu jechuu. Oromoon tun kabajaa namaan qabdu gis takka takka si galee. Yaa isin zim jettanii garuu warri ashqaabaacii hin ashqaabbaxina sini galee warra ashqaabaacii hin ashqaabbaxina. Battaam Wanti Kiyaar ashqaabaxina. Bashiir irratti jechuun afaan gisee banaanaa Kiyaar Bashiir irraa dhorke wallaahi laazim. Kiyaar Bashiir ይውጣው ነበረ። Kana wallaahi afaan kaayadhee shaayii itti dhugee nagarreen jaa nama nama akkanaa kanaan beekaan dhiisa malee. Badaa rakkoo qabdan mikinaatu maaltu isin dhibe atuu Mubaarakiif aslii gidduu afarsitanuu ijoolleen araaraman. Amma immoo jarri kun xiqqoodhuma waliin bu'anii afarsitan. Dhiisa gaddummaa kana. Duraanuu ijoolleen jimmaa nama arrabsitu bara. Warra sarratanyaa nuti sarratanyaa isin Amma godhannee warri boontuu jimmaa, jijjigaa jimmaa, jarri warra poolis xaabiyaa sarratanyaa jimmaa, keenya. dhagee amma laal Sarratanyaa warri mana arrabsu laal jijjigaa jimmaa ja'a. Jijjigaa amma jimma ni jirti. Jijjigaa ያለ ጅማ ውስጥ ጅጅጋ ጅማ እያለ መጥቶ ይሰድበኛል እዚህ ጋር Jimmaa እንደዚህ አይደለም። ጅማ Jimmaa ጃማስ ብረቲ Jimmii kana hedduu kabajaa qabaa. Jimmii hedduu takka naamusa qabaa. Jimma warra kuullooti si qabu. Amma warri kuulloo sarratanyummaa amma akkoon koo hedduu abtaamiidha. Sarratanyaa qabdi buna funaanuu maal jedhu. Buna sana walitti qabatanii gurguranii biyya alaa deemu. Si galee orjinaaliin jimmaa nama arrabsitu. Jimmi akkana qoraxaxamnee guddanne. Nuti nama arrabsinu. Nama hin tuqnu. Warra sarratanyaa keenya. Egaa sarratanyaa numatu quubsa bara. Sarratanyaa numatu quubsa isin galee sarratanyaan nama arrabsiti. Bar dahaa warra ከገዛ አያብዛ jetti amaarri ጊዜ mammaaktu akkas jechuudha. Sarratanyaan nu quufaa jirti amma. Biyya alaa baatee sarratanyaan nu quufti. ስለዚህ jimmaa maarree jimmaa maarree jettanii kan nama arrabsitan maqaa jimmaatiin jijim jedhiyaaf. Tanii Jimmi miti nama arrabsa. dhaggeeffadha. Namni ani kan hin jiru namni amma ijoolleen amma maqaa jimmaa qabattee nama arrabsituuni tokkoffaa namoota akkanaa kana of keessaa baasuu qabdan namoota akkanaatu ganda arrabsiisa. Amma anaa fi tokkummaa wallalee waa'ee jimmaa maaltu fidime ammas biratti waa'ee anaa fi mucaa wallallaan maarree jimmaa xaasaa jimmaa hoddaa jimmaa nafne jijjigaa jimmaa ምናምን maqaan isaanii akkana jechuu ammas deemanii nama arrabsan jijjigaa jimmaa takkaan dhageenya jijjigaa jimmaan ni jira jijjiinii jimmaa keessa. Ara hin jiru jijjigaa jijjigaa miti bar warra dalagduutiin siin jedha bar orjinaaliin jimmaa ijoollee jimmaan argitu bakka maastaawoqiyaa hojjechuu viidiyoo hojjechuu shaa jechuu malee nama hin arrabsan warra nuti quubsine warra nuti sarraatanyaa godhannee quubsinetu nama arrabsu malee jimmi nama hin arrabsitu jimmi adaba qabdi. Hin gaggeeffamtu barreessaa mute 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 ኒሞ mute ኩን mute mute godhaanii itti abbaataቸው warra baalagee maqaa keenyallee Ibsa agarsiistan. afaan haa bananii. Hoddaa hoddaa keessan guddifadhaa deemaati hoddaa dirqiidhaan interview nama godhu san sirreeffadhaa. Ilma ati ilma abbaa jifaar taatee dirqiidhaan nama gudeeddee interview nama hin godhinii sirraayii qoofxanni jee akka Dooktar Abiyyitti namni sitti dirqamaan sitti deemee interview naa godhii interview barbaannaa siinaa ja'anii jeeyin ja'anii. Ilma abbaa jifaar namni ta'e ilmi abbaa jifaar qoofxanni ሲል ነው ደስ የሚለኝ እኔ በቃ። Maxmax samaxmax jechuun qabdan nuti amma biyya guddoo harkaa qabna isaa kanatti Oromiyaa bulchaa jirraa bara. Indee Itoophiyaa bulchaa jirraa bar isaa kanatti akkamitti namni dirqiidhaan interview nama godha. Indee ilmi abbaa jifaar abbaa jifaar fakkaachuu qabaan akkasittiin beekee jechuudha. Dubartii taatus bilillee taatee bireeddee boontee deemuu qabda. Mana jala teessee haadha kee biqee maarree itti nama arrabsiin safuudha kun. Astaghfirullah alaaziim. Yoo diddanaan isin duran deemaa beeytanii. Uy. Na akkasii Fatuyyee dhiisi bakka naariin isheen ቆንጆ. Dhiiseera beekteen. Maaliif jirta dubaati? Nagaa wallaahi. Fatuu jirtaa Fatuu lubbuu moqshee moqshee jirtaa? Haay. Mooni jirtaa lubbuu? Jirtaa akkamati nagaa fayyaadhaa maaliif jirtaa? Jirtaa. Jumaan akkamii anchi har'a guyyaan jumaadha bara. Jumaan hin deemaa baraan jumaa takkaa fi hin beeku. Moneet mollaayit mana kee giseen dhufees dubbisun dubbattu bar meebii nagartu faa ta'uu danda'a gaafa mana banatti dhufees dubbisaa koomanti jira. Meebii silkii faa keessee waa hojjetaa jirta jeensi dhiisaa bar. Maaliif jirta? 60,000 na galchaa taaptaabii nan taaraan hanga jumaa hanga utti. Dunfamni isin qabne yaa booti. Anna qabee na dhukkubee na dhukkubee maakiyyee. Wayne bismillaahi dunfamas dunfamas. Gowwaa hoolaa horii horii hirriba irraa ka'ee dhufu hoolaan kun. Akka akkuma hirriba irraa kaatanii qulfiin gaafa isin harkaa badu kottaati gowwaa ofii gowwaa bar hoolaa mboo. Dhiisi ati namni baay'ee maaltu jira ni beektaa dhiisi hin ruwaati uummata uummata kanneen osoo fuula hin dhiqatin nama arrabsu kan dhiisi namoota akkanaa kana ilaalu bar. Dhiisi dhiisi. Fatihaa dhiisi dantaa isaaniiti bannaatish. Tanneen bar nama isaa kaardii guutaa warra kaardiin guutamuuf nama arrabsa sila deeme namni akkamiin nama tokko walaltee jee maqaa gandaatiin deemee nama arrabsa sila. Gawwaan usii gawwaan jechuudha. Unkaan mucaa ganda keetiitii miti obboleettii tante yoo tuqamte obboleettii irra duuluu hin qabdu sa'a sanatti dimookiraasii namaa eeguu qabda. Nam tokko nam tokko yoo wallale boru namni sun yoo walitti araarame ati duubatti hafta waan ta'eef xulxul hin jeen akka nama katamaa ta'a. Sammuu keessan balxaqa godhaa jaaraa 21ffaa keessa jirtanii. የታባቱ እንደዚህ ነው። Muyitiin xaragiyaati bulook ምናምን ትጩጩቃሊ መኔ Mana bilookii miti ta'anii ilaaluu qabanii miyuutiidhaan manni kiyyatti bar. Mana kiyya mute. This is mute. Koomantii barreessuu hin dandeessu. Dubbachuu hin dandeessu. Teessee gubatta laal. Lallabdachiin. Takkiin akkaawuntii jijjiirtee ta'ammas. Muyit muyit gootalaa tanneen jechuun warra warra xixiqqoo uummata xixiqqoodha amma laala uummata uummata illee miti namoota jedhama tanneen uummanni xiqqaan hin jiru uummanni guddaan uummata xixiqqaa gisee jennu akka uummatatti fillaayinaa isin uummataa miti namoota lamaaf sadii xixiqqishoo tana kam gootan muyitiin jala qunxuxxa jechuu fuute osoo Nagaan- Garuu dullatti faranjiitti osoo beekadha. nagaan na bulchiin jeen as dhufee fuula dhiqata mana namatti mana namatti fuula dhiqatinaa dhiqadhaa koottaa. Akkamitti dhiqatu? Bishaan Kadhaati koottaa dura kazaa mana nama nama arrabsinaa hostanii. Ilkee daaraadhaan rigatamoo saamunaadhaan rigatan noo rigachuu hin beeku. Astaghfirullah. An bar na dhiba wallaahi osoo nama biraa ta'e koomantii takka hin barreessu akka maa namni hundi warra koomantii kana amma bikkatee itti numa arrabsaman baay'isawee nama abaarsa manaa qabu bar nama haati abaartee biyya arabatti ergiteetu bikka deemutti namni numa arrabsaa bultii qabus bultii walala hiriyaa qabus hiriyaa walala bikka deemutti walalaa deemu waan isaan galchine keessa seena osuma cafa qabu osuma cafa qabu gawwaan du'a bar gawwaan bar duuti gawwaadha. Osoo rabbiin hin fudhatiin namni duuba gawwaa qofaa bar. Osoo qaniin isaa hin gahin wallaahi wallaahi namni qaniin isaa osoo hin gahin duu gawwaa qofa maaliif jennaan waanuma isan galchine keessa seenee du'a gisee hunda. Mee ilaalaa Karaa mee irratti guys. du'a beektaami. Yoo Atuma sobee nan nyaadha sobdinaan jedhee ja'a. deemuun du'a. Roozii Guys koo yoo inni sobeenii sobdinaan ja'a. Namni waan isan galchine keessa duu gawwaa moo aqila? Aqilli osoo rakkoo irra dhufee illee hin ajjeesu jechuudha. Gawwaan jaalatee dhabus of ajjeesa. Maallaqni jalaa badus bar gawwaa jechuun nama yoo maallaqa darbee haada bitatee shintibeetii seenu bar. Akka tokkummaa san jechuudha. Hayi. Wayni. Maakiyee tiktookiin Ameerikaa hin cufamuu jedhanii dhageesse. Warri Ameerikaa wal fixaa jiran anchi bismillah isla arkite. Anchi hin cufamu jedhee hin cufamu jedhee namichi baaltazaggaa wayyaa rabbii kiyyaa. An garuu yoo cufame ah Dhagee maa iyyita duba cufamus cufame. Hin cufamu fatu ayizaggaam. Qoy qamin naasawa. Tiktookiin guyyaan qannamee jira jaan qaalichi tokko qaalicha tiwutaraa eenyu maqaan isaa santu bituu deema jaan warri Ameerikaa kun anchi feemasoonni Ameerikaa wal fixaa jiranii sin jee akka godhanni beektaa? Daataa qannasan wanti feesbuuka ifirraa dallatanii kaan feesbuuka ofirraa cufee inistaagiraama namni inistaagiraamaa fi feesbuuka fayyadamu gad xiqqaateen siin jaa. Maaliif? Bakka aaraniiti gaa. Tiktookiin cufamu namni bar Ameerikaa keessatti illee biizinasa guddaa jira bar ni gurguratanii bar tiktookii irra tiktaak shaappii gurguran bar waa meeqa dalagan bar isaan illee si gara giiftii qofa seete hojii gurguddaatti qabanii ka tiktookiidhaan jireenya isaa meeqa jijjiiratee jira kan beeyisa hojjetu jira waa meeqa jira Ameerikaa keessa ammas feemasoonni gurguddaan Ameerikaa jiran tiktookiinis yoo ta'e giiftaroonnis akkasuma shooppingiin warri waa shooppii godhullee Ameerikaa kana jiraanchi maal taate akkasitti wanta tokko jira maali gaa maqaa irraan fadhee aappii tokko jira aappii chaayinaa tokko jira ammas sanirra jiranii aappii sanillee tokko tokko ni cufnafaa jira namni ni jiraami bakka bixibixii istiin fakkaatiin siin jabara akka wal nyaatanii bakka sababa san irratti Joo Baayiden ja'an gaama ja'anii hin amma ja'aniidha tun. Joo Baayiden filitara hin qabu. Yaa maakii jaakoo sila seenee filitara hin qabu achiin nu. Maal yaa amma ni laalla ni laalla jee ja'an nu caala namni amma bar lolaa jiru bixibixii haa jiru feemasta Ameerikaati bar. Bixibixii baraanchi siin jaansi kofalchiisanii bar duula eegalan jechuu bakka. Feesbuukas hin fayyadamaan jiranii. Instaagiraamas bakka daataan isaa akka namni yoo deemtee ilaalte amma gad xiqqaatee jira namni fayyadamu Instaagiraamaa fi Feesbuuka jechuu. Anchi wal mari'atanii uummanni wal dhagaa. Akkasitti aappii sanarratti yoo aappii biraa Ameerikaan fiddee hin fayyadamnu jaanii aappii Chaayinaa tokkorra wal qabamanii jiranii achirra aappii sana hunda ni cufna jaanii bakka bixibixii istiin fakkaatiin siin jaanchi lola addunyaa kanaatu ka'e. Akkasii mi warra Ameerikaanii sobee ni laallaa bara as teenyee Ameerikaa tana maalitti akka jirtu gabee Ameerikaa tanallee ni takataattalla. Hundaa'uun jaakoo irra hin jiran isaan maarkama maarree jaan san irra jiran aappii Chaayinaa san irra jiran malee jaakoo kana irra hin jiru warra Ameerikaa sun. Anchi nama fooloo gurguddaa meeqa qabutu jira bar kassaran bar fooloo meeqa miiliyoona meeqa miiliyoona 10 wayi 20 wayi nama ka qabu jira bar Ameerikaa kana keessa. Kabbaadidha. ከባድ ነው። Bakka abba abba hin cufan jee. Guyyaan booru booda yoo cufame garuu. Hin cufamu jettee barfatuun as jalatti barreessite. Ati jaakodhaan wal harkitanii saayiboota keetiin maarifatta? No ani manini faamiliin kiyya guutuun an bilbila isaanii hin qabaa maaree waan takka. Yaa. Garuu ni cufama hin cufamu miti ifatu. Hin cufamu jettee bar. Hin cufamu. Yaa dhugaa jaakoo namni hin wanni hin jiru. Hin cufamu. No guyyaan. ጃኮ ይደብራል። አገርተኒ ማኪ አየሽ አየሽ ፈቱ አገርቴ ጃኮ በጣም ነው የሚደብረው። Fiiltara hin qabu jaakoon bara. Dubartiin sodaattee dhaquu diddee bara jaakoo. Jaakoo jaanii giiftii babbareeda qaba garuu fiiltara kana hin qabu namni hundi malaaxuma kana teessaa achirratti argite jechuudha. Finniisa keetillee fiiksin godhu finniisa keetillee achumarra taa'ee baate. እንዴ ሲላገሌ ሽፍነት ጀዴ ቱሬ ፉለ ኮ ጊዜ ማኪ ዴሜ ጃኮ ነን በነ ጀዴ ጊዜን በነ ያከረታው አሲን ፊኒስ አሲን ፊኒስ ሃይ ጀዴን ጊዜን ላኢላ ለመተ እጅ ኮ ሲያደቡ ደበመተ ጃኮ ዲሌት ስልኪ ኮራ ዲሌት Anti dubartiin laal sodaataniiti achi dhaquu didanii namni hundi hunoo namni duraan fees tiktook irratti wal obboleeyyan fakkaatan kun achitti taan tun Suudaan irraa dhufte taan Paakistaan irraa dhufte jaan hunoo jaakoo san irratti. Namuma kireema Suudaanii dibatee xaxalboo xaxalboo qabu harki jaraa gurraacha. Anaaf saayibtiitiin dhiyeeta wal wallaala inni kun kaartoona inni turkii qoysi garsaayibtii kun akkanatti seene laal kaartoona fakkaanne jechuudha. Wayyeeffate. Walaa Oromoo leenca 20 naa kenninaan leenca laayif goolii korra keewwadhe hadha Ameerikaan cufamaara hin annaan lillaahi naafa kennan odhen kaa'e bara. Argitee? Bambawan. Kun laa jaakoo gubbaa akkana jira ilmi namaa kaartoona keessa seene. Iluu iluunis moo? Iluun koollee kaartoona Iliyyee ወንድሜ ምን ነው? ወይኔ dubartoota ወይኔ dubartoota ማሉመን ወይኔ በጣም ይገርማል። ግን የሴቶች አንድ leenca 20 ፈቱ Tiktookiin cufamee kanatti wannuma fiiltara qabuuf malee yoo giiftii kanaatu irra qaba maali gaa jaakoo irra giiftii qaba garuu rakkoon jaakoo san irratti namni giiftii miti ililli sii kan hin jiru fuula kan kee qumbursii fakkaata. Laa ilaaha illallah hin baqata wallaahi namni mana koo gastii seenu iyyuu hin jiru jedhee yaada. Kottu mee achi seennee wal lallaanaaf sifatu. Galatoom wallaahi galatoom maakiyyee delete godheeraan ifa manaa godhe. Waan filitara hin qabneef galatoom maakiyyee galatoom. Asiin jaalladha asiin kabajaa sumatti filitariidhaan si galee anis filitara kootiin taa'atis laayitii keetiin. Lakkoofsatti bara rooziin takkanaa fiiltara malee achirra taa'u. Gooyes ara deeti baay'ee shotu nyaata kottu kottu nyaata. Fayyaan qabaa bar filitarii malee jaakoo keessa hangatee laay billaa hangatee laay billaa billaa morma kootti gala malee. Haay nan du'een filita bara malee ba'aa Oromootti iyya maaliin balleessime nama najjeese ጤና ያላችሁ ላይቭ ጎሊ ኮሸንን ከናሚቲ ዲሳ ቀላል ነው። 5 አንበሳ 20 አንበሳ ሰጥሻለሁ ያለ ፊልተር ናንጀናን Fiiltarri inuma takka hin jiru. Jaaniin fiiltara tokkoon godhadha itti qaallitti takka keessatti ትልቅ ሰው ነሽ አላረ ሄና ውጪው jaaniin birraa biroo godhatte dhabamee jechuu fiiltarri takkiitti santu jira. Sanirrattuu ganaa dubartii wal fixxi yoo tiktookiin cufame birraa sanuma godhattee teessisan immoo lakkuma si godhe dullattii faranjii takka fakkaatte sanimaa ijoolleellee sin godhu sun. ያ ነጭ ነጎዴ አናዩ ነጭ ነጎዴ ሞርሚ ኮ ጉራቻ ፉሊ ኮ አዲ akka kanatti illee fakkeessu. Warra lolaa fi loltuu qabe. Waynee ወይ lola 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 ወይ leenca kee ወይ leenca kee ወይ leenca kee ወይ leenca kee lola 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 lolaan achitti dhaqee dubartii argu ka maal ta'a maaki maaluma ta'ani amma. Namni keessaan viidiyoo naasoo godhu snaapchaatiin fa'aa haasa'uun tokko tokko mi. Ara Snapchatiin haasa'a uummanni habibti. Fayyaan qaba kan inni naqee lolaadhaan filitarii malee haasa'u. Ara na hundee moot kunyaa. Akkamitti Snapchatiin an amma silaan dhiira ta'e dubartii takka Snapchatiin inumatti naasa'u. Deemi wanti FaceTime itti bilbil, FaceTime jechuun filtera hin qabu, nacci godhee si kaaya jechuudha, normaalidha. Awwaan siima waggaa kana lolaa wayii, no, waggaa lammanadhaa lolaa wayii argadhee kaza araadaa namichi immoo maal naan jedhee, "Kootu Telegiraama keessa naa bilbili" naan jedhe. Viidiyoo naa bilbili jedhee, ofii viidiyoo taa'ee makiinaa keessa taa'ee jira. Viidiyoon ba'an jedheen dhaqeen makeup kana dibadhee, akka fuula koo dibee, lipstick dibee quccinan ba'eef. Makeup yoo dibattan hin beeksisu. Makeup powder እንደዚህ ነካ ነካ godhee lipstick dibadhee ዲ ማሻ አላህ ጠይም ነሽ እንዴ እንደዚህ naan jedhe. አዎ ጠይም ነኝ jedheen. አዎ ጠይም ነኝ፣ ጠይም ነኝ jedheen, በጣም ጠይም jedheen. Achii booda dafee confidence dhabee gan Telegiraamii cufadhee